Nyatif, Gidenta Gabruman Rujutu, Capsule, Umoto Oromotivity, Abuma Veto, Fadujar Mamadato, Fadujal Maruato, Fadu Abi Hamadato, Fadulama Magasato, Fadu Dawitu Sato, Abuma Feto, Denta Matisatif Capsai, Male Umoto Oromo. Esa Yuta is a Josan, Sila Tisan, Yokanamo, Matadurisa Sanguran, Beredada, Gur. Jira jirtu habajamtoota fi hordoftoota keenya kan isin daawachaayirtan waa'ee nooro tuubida akkasumatti warreen chaanala kanaaf maatii hin ta'in bikka diimtuu kana tuqaati maatii ta'a warreen ammoo maatii taatanii jirtan galatooma isin jenna maqaa ummata oromootii fi akkasumatti qabsaa'ota oromootiin kabajamtoota fi hordoftoota keenya warri duraan maatii taatan like bikka akkana itti kana egaa akka aadaa keenyaa like heddummee isaan isin jaa kabajamtoota fi hordoftoota keenya arraan tana oduu gammachiisaa qabadheetiin isin dhufe egaa oduu gammachiisaa kun maali jechuun keessan tasuma yookaan kaan ammoo question gaafii isinitti ta'uu mala yookaan kaan ammoo isin surprise godhuu mala jechuun sanniifuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya oduun gammachiisaa kun albamni artistii keenya kabajamaa fi jaalatamaa fi maal jeedin isiniima onnee keenya keessa kan jiru bo'uudhaaf yeroo muraasa qofaatu hafe sanniifuu albamni kun yeroo bo'u play store irratti agadhiifamu Amazon irratti agadhiifamu bikka hunda irratti agadhiifamu riikardii cabsu qabaan ergaa kiyya sanniifuu yoo YouTube irratti gadhiifames egaa albamni gizee gabbee dura YouTube irratti gadhiifamu eebbifamee Amazon play store kana irratti egaa gadhiifame booda eegasii hara YouTube as dhufaa jechuudha sanniifuu dheexanii bikka inni gadhiifame irratti bitachuun keessan tasuma hin oolu Artistiin kun artistii kabajamaa ummata aan ummata oromootiif qaalii jeesanii qaaloomina isaa garsiisuu qabdanii jechuudha. Garsiisuu qabdanii riikardii cabsuu qaba saniif kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kanaanii dhaamadhaa garuu waan takka wanni gaafii natti ta'e maali egaa artistii Hacaaluu Hundessaa gaafa wareegamu nu du'e hin jennuuni annammi artistii Hacaaluu Hundessaa nu du'e jiru anu takka takka naafaanii baati. Ogusan deebiitiin if ajaa'iba yookaan kaan ammoo raajii natti taa'a jechuun jechiin inni hin jeesan hedduu na mufachiisa ni wareegame malee artistii Hacaaluu Hundessaa hin duune haa ta'u garuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa akkasumatti ilmaan oromoo hundinuu artistii Hacaaluu Hundessaa gaafa wareegamu albamaan hin dhufu jira jee albamni maqaan isaa eessa jirtaa kan jedhamu eessa jirtaa saniifuu. Ammaan tana garuu albama haaraa artistii Hacaaluu Hundessaa kan inni biraa wareegame jaaniiti. Ammaan tana maal mallisaa kan jedhamu albama yookaan kaan ammoo artistii mata duree isaa san godhani garuu waan kana godhaniif hin beekoni garuu silaa jechuma inni jeesanitti akka mataa kiyyaatti akka yaada kiyyaatti beekan jechuma inni jeesanitti artistii Hacaaluu Hundessaa eessa jirtaa isa jehusan. Silaa itti dhiisan yookaan kaan ammoo mata duree isaa san godhan bareedaadha garuu albamni inni eessa jirtaatii fi albamni kun adda adda kooshinii yookaan kaan ammoo gaafii natti ta'e albamni kun yoo nufi adda adda ta'e nu ibsuun keessan dirqama akkasumatti ilmaan oromoo warreen albama kana baasuudhaaf deemuu jiran gaafachuun keessan dirqama yoo ammoo dhugumaan. Santee eessa jirtaa kan jedhu san maqaa. Artistii isaa yookaan kaan ammoo maqaa mata duree isaa jijjiiruun noo kalata akka mataa kiyyaatti maaliif jennaan maqaan artistii Hacaaluu Hundessaa jedhee yookaan kaan ammoo sirbii artistii Hacaaluu Hundessaa eega bo'uudhaaf yeroo muraasaaf istiidoo keessa osoo jiru sababa eessa jirtaa walleessaniif jecha istiidoo keessa qabanii jechuudha saniifuu wareegama kafaltanii sirba artistii Hacaaluu Hundessaa eessa jirtaa jehusan. Akkasumatti albama maqaa isaa eessa jirtatti jijjiiruun keessan dirqamaan isiniin jaa saniifuu uummanni oromoo illee akkasumatti hawaasni oromoon eessa jirtaa eegaa jira malee maali mallisaa kajoo kanaa bite jechuudha saniifuu uummanni oromoo wanni eegaa jiru eessa jirtaadha saniifuu mata duree isaa eessa jirtaa yoo gootan bareeda akka yaada kiyyaatti garuu ta'e yoo nufi ammoo. Irra walii galtanii irra mari'attanii artistoonni oromoodha warreen akka galaana gaaramsaa kanaatu dura gabbaase kan irra walii galtanii yoo nufi kana gootan sun
isin ran beekon isini findisa garu akka mata kiyya ta kiyya sinitti sirbasan eisa yirtasan oso nim mattaseye hawu jiru artiste ya jaru ndisa worege mejira garu maqa isasani jijirun kaysan yohun kanammo yoni fi album nu kun album birate album la moso daragu jirate yoni fi kawarege mute kana ifanu gotan khalamada yo ammo album ni album eisa yirtasa yoni fi te eisa yirtatti debun dirqamanja akkamata qiyatti an ifira dabadeetin dubbachu jiramale nama birarre yohun kanammo yaade nama bira forodeeti bitechu akkamata qiyattin dubbachu jira sanifu isinis commenti yelen nu barreisa akkasumatille ilma oromo marti keisenu yaade keisen commenti yelen nu barreisa yaade keisenis lalleti yoni finammo bikkana keisatti dogongore jiraade difamana goda kallamada amasi mali fayisa lillisada gafa atijirtu ablen sifigani ega atidute imimmanin lafa balleisani marreje wololeiseti gaddisechul okay gafita kan gafadan fayisa lelisada fakenya atini vida vide chibodena akacarrati harkolqabde akuma carrati tv ratti harkolqabde chibodena sagaleisan umannoromo arke wansan media rasiyamani akasumatti wansan godanechul kanammo akka biye san kaysa brazil kaysa baate america duftu khan sigore qabsa auto oromote khane ramfachun ke garun rajinate namni figu tokko yohungana mo tawadan kubba milla carrada rakkine ummato oromoda akkane je yohungana mo rakkine if ummata isani ipsaychu faru tawadan kubba to tawar arkuma kazzo sanin ummato oromoratti dadacha yirtaychu arka kazzo sanin anatu ankana gode marre duba benyana kas yakhabalo mo feeda akkas jette beenyaan akkasii kafalamu feeta lubbu oromoo meeqa qaaliitu dhoome profeesaraa fi doktorootaatu bishooftuuratti gaafa irreechaasan boollo kutanii wareegamani jechuudha isaan sunuu beenyaa nuu kafalaa yookaan kan ammoo waa nuu kafalaa hin jenne harkuma akkasii ol qabuu fi uummata oromoo irratti yoo kan daadattu taate raajiidha ammaasii bu'aa ba'iin kee kan harka ol qabde sun sirritti bikka hin geenye jechuudha silaa bikka kee jiraate kabajaa uummata oromoo biraa qabda beenyaallee siif kafalama. Garu bikka ngeenya kharatti dabbate kharatti dabes isinu maachuda bilisomne marde mitqisho khaneetani kharatti dabe khana isini yechuda sanibu khabujamto tafi ordufto tagenya khan fayisa lelisada akamata qiyatti khana qabso oromo qeyset yokun kanammo ummato oromo yero waajjettu dadachun barbaachi sabiti fakenya artiste ajalu ndeisa frodame takka isa dadatu nagar anakana an oromo ofte akasi oromo of qabsaaydin bar akkana oromo firriba debe oromo fuqqodde dantaayisiite amabooda amabooda wallisuuf sinfadhu maarre sigalee akka caalaa bultume sanatti artistii silaa ja'u artistii Hacaaluu Hundessaatii fi artistii keenya kabajamaa fi jaalatamaa dooktar artist Alibirraati isa jechuun kan ilmoo irra dhabe kan irratti ilmoo dhabe wallee fi yookaan ammoo qabsoo oromoo kanarratti kan ilmoo dhabe artistii kabajamaa fi jaalatamaa artist dooktar artist Alibirraati silaa kan uummata oromoo duudatti garagalu dheengadda sinii dalagee irraan dana dalagaddaa kan jiru garte isaa jechuudha inni ammallee uummata oromootiif kabajaa qaba jechuudha artistiin keenya kabajamaa fi jaalatamaan dooktar artist Alibirraadha saniifu silaa isaa jechuudha qabsoo oromoo keessa waan takka yoo immoo buufattee yookaan kaan immoo dhagaa takka yoo darbattee itti dhaadachuun barbaachisaa miti saniifu uummata oromootiif miti kan qabsoote mataakeetiif qabsoote jechuudha mataakee gabrummaa sirra jirtu waliin irra jirti. Geexee baattee anis geexee baachuun dirqama jechuudha saniifu kana deebiin isaa kana jechuudha saniifu harka ol qabee beenyaa naa kafalaa ana kan na kabajaa na jala deemaa maarree kun hin jiru geexee baatte malee gee nama biraan baanne nutis geexeenya baachuu turre haa xiqqaattu haa guddattu geexeenya baachuu turre akka carraa taane nuti fiigichan fiignu akkasumatti taphataa kubbaa miillaatii miti. TV carraa miidiyaa arkannee akkanan jennee jechuudha garuu jennee jirra akkanaas jennee rifeensaas firraanne waa hundaa'u sigalee qabsoo oromoo keessatti wareegame kafalamu kafalle sigalee hirriiba itti dhabnee jirra saniifu beenyaa nuu kafalaa takkaa jennee hin beeknu jechuudha uummata oromoo ta'e saniifu uummata oromoo TV biti nuti kan qabsoofne dantaa mataa keenyaatiif dantaa gabrummaan dura jirtuuf qabsoofne malee uummata oromoo TV biti jechuudha abbummaan feetoo fadhu Jawaar Mohaammed haa ta'u fadhu Jawaal Marroo haa ta'u fadhu Abiyyi Ahmed haa ta'u fadhu Lammaa Magarsaa haa ta'u.
pada daawit ibsaato abbummaan feeteu dantaa mataa isaatiif qabsaa'e malee ummata oromootiif hin qabsoo'e sababni ummanni oromootis waan baachuu jiruu qaba isaanis waan baachuu jiran qaban jechuudha gabrummaan waliin nurra jirte jechuudha namayyuu geefii baata saniifu hanguma xiqqaatiin geefii baata yaasinis hanga xiqqaa kanaan gee isaa baata kunis hanga xiqqaatiin gee baasa kunis hanga guddaatiin gee baata malee geen haa wal caartu malee namayyuu gee oromummaa baachuu jira malee gee nam tokko yookaan ammoo nam tokko aangoomsuudhaaf baachuun tasuma hin jirtuun isin jaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa kana deebiin isaa kanaa jechuudha saniifu warreen ammoo qabsoo kana naatu akkana godhee maarree akkana jedhanii dhaadatanii yookaan ammoo qabsoo kana asiin geenye jedhanii kan dhaadatan qabsoo kan asiin gee lafee ummata oromoo lafee dargaggoota oromoo lafee bishooftutti bikka takkatti namni kuma meeqa wareegame santuu bikka kanaan gee lafee haatii osoo dhaltee jirtu yookaan ammoo osoo garaa qabdu. Rasaasa waxalamtee ilmaan isiirra boochisan ilmaan bikka meeqatti ilmaan dhaban lafee osoo namni aruuza cidha eega yuunivarsiitiirraa eebbifamee cidha osoo godhachi jiru karaa gaara mul'ataa baddannoo keessatti akkasumatti aruuzarra nama ajjeesan lafee sana jechuudha lafee uummanni oromoodhaa osoo jijjiga keessa jiru jijjigarraa baqatanii ilmaanii fi haati adda baate lafee uummata santu qabsoo kana asiin gee malee qabsoo namni dhuunfaadhaa asiin gee tasuma hin jiruun ergaa qiyya. Saniifu warreen gurguddaanis gee isin baattan gee miidiyaa baattan uummanni oromoodhaa ammoo uummanni hawaasni geen isaan baatan gee lubbuu baatanii jechuudha kan turre caala dubare kan lubbuu san turre caala kan miidiyaatii fi kan lubbuudhaa anastaayee haasawuu ni danda'a sigalee garuu kan lubbuu baatutu irra caala saniifu kabajaan kan isaanii maltu. Isaaniin jechuun warra lubbuu nuuf kafan warra lubbuu nuuf wareege warra lafee nuuf cabse warra dhiiga nuuf dhangalaase saniif kabajaan tolti malee warreen miidiyaatiif kabajaan tasuma hin toltu kabajaan hin toltu jechuu yoo san ta'een ni toltii fi garuu kairra kabajaa qabu warreen lubbuu isaanii dhiiga nuuf dhangalaase warra lafee nuuf cabse saniifiin isin hin jaa kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa akkasumatti haasawallee isinitti dheeresse sirba artistii Hacaaluu Hundessaa riikardii cabsuu qaban ergaa kiyya akkasumatti maqaa yoonii fi. Maalaan eessa jirtatti jijjiirtan bareedaan isin jaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa nagannaa turaa yoo ifin dogongoree jiraadhe dhiifama hanga fiidiyoo biraa walii gurratti assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.